Sultaan baga nagaan dhufte. Obsa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ilmaan Oromoo hundi keessanuu akkam jirtan nagaa keessanii. Hundi keessanuu baga nagaan jiraattan. Arraan tana anaa fi barsiisaa Oromoo Aapiitu waliin jira. Waan tokko tokkorraa dogongora uumamee viidiyoo arraan tanaatti dogongora uumame tokkotu ture. Sanirraa isin dubbanna. Wantoota gara fuulduraatti hojjechuu deemnurraas ni dubbanna. Mee duraan dursee yoo sagaleen keenya isiniif dhagahame nu beeksisa achi booda haasawa keenya itti fufnu ta'a. Baga nagaan dhufte Sultaan, sagaleen ni dhagahama? Sultaan sagaleen siif dhagahama? Okay, sagaleen ni dhagahama. Hundi keessanuu baga nagaan dhuftanii mee yoo toorarra jiraattan viidiyoo kanallee yeroo tokko sheer waliif godhaa. Viidiyoo ganama kana barsiisaan Oromoo app gadhiise tokko irratti namoonni hedduun viidiyoon san sirrii mitinii namni ittiin wal balleessuu danda'a ja'amee namoonni hedduun gama keessaatiin nuttis bilbilaa ture jechuudha. Waan kanarratti roofuu barsiisaan gama fuula feesbuuk isaa irratti liivii dhufnee ibsuudhaaf yaallee niitoorkiin isaa waan hedduu dadhabaa tureef dubbachuu hin dandeenye jechuu inni saniif adda kutee jechuu. Amma gara fuula feesbuuka kiyyaatiin waan kana dubbachuuf as baane jechuudha. Viidiyoon ganama kana gadhiifame san maal ture waa'ee riippoortii ture jechuudha. Nama tokko kasitti fakkaatee feesbuuka banatu yookiin nama tokko ka maqaa keetiin gartee feesbuuka banatu nama tokko ka maqaa kee xureessuudhaaf maqaa keetiin feesbuuka banatu tokko haala kamitti nama san feesbuuka isaa gubuu dandeessaa waan jedhu irratti viidiyoon san. Mee barsiisaa Oromoo app niitoorkiin si darbee jira na fakkaatti mee ergi. Barsiisaa Oromoo app lakkoofsa tokko barreessi yookiin invite godhi siin deebisa akkas. Viidiyoon arraan tanaa kan barsiisaan Oromoo app gadhiise san waa'ee gartee nama tokko ka maqaa keetiin feesbuuka banatu nama tokko ka maqaa kee sitti fakkaatee maqaa keetiin feesbuuka banatee maqaa kee balleessuu barbaadu. Yookiin wantoota garaagaraa maqaa keetiin olola adda addaa nama arrabsuu, odeeffannoo sobaa gadhiisuu, nama dogongorsiisuu wantoota akkas akkasii maqaa keetiin nama banatee waan akkasii hojjechuu barbaadu nama san akkaataa itti feesbuuka isaa jalaa cuftu yookiin feesbuuka isaa riippoorti gootuu waan jedhu irratti barsiisaan Oromoo app barsiisaan dhufee jira siin deebisamee Sultaan. Nama tokko ka maqaa gabaabumatti nama tokko kasi fakkaatee maqaa keetiin feesbuuka banatee wantoota adda addaa hojjechuuf deemu haaluma gabaabatti irratti cufsiistu tokko viidiyoo waraabee ture. Garuu akka naafi barsiisaan yaadnetti viidiyoon san gaariidha. Maaliif namni tokko sitti fakkaatee waan hedduu hojjechuu danda'a. Fakkeenyaaf maqaa kee baasee odeeffannoo sobaa gadhiisuu danda'a, maqaa kee moggaafatee hiriyoota kee arrabsuu danda'a. Namni somaa jeeti fudhata malee nama sana jee hin fudhatu. Nama akkasii san akkaataa itti feesbuuka isaa jalaa cuftu barsiisee ture jechuu inni. Garuu namoonni hedduun akka nuti yaadnetti nurratti bilbilaa ture. Gama meesenjeraatiin, gama waatsaappiitiin namoonni hedduun nuufis bilbilaa yaada adda addaa wanni kun sirrii mitinii waan akkanaa barsiisuu hin qabdanii ja'anii yaada adda addaa kennanii turanii. Wanna kana waan gartee hawaasni hin jaalanne waan uummanni hin barbaanne tokko nutillee barsiisuu hin barbaanne. Wanni san osoo sirrii ta'eeyu wanni san osoo wahuma gaarii tokko ta'eeyu waan gartee uummanni hin barbaanne waan uummatarra miidhaa geessisu barsiisuu hin barbaanne miti. Maaliif waan bu'aa qaba waan gartee uummata fayyada waan gartee uummanni itti gammadu uummanni bu'aa itti argatu tokko barsiifna malee waan gartee uummanni itti wal balleessu. Uummanni rakkoo walirraan geessisu tokko barsiisuu hin barbaannu jechuudha. Maqaa keenyaan namni akka wal galaafatu hin barbaannu jechuudha. Kanaas nutillee erga uummanni guutuun dogongora jedhe, nutillee wanni kun dogongora jennee 100% fudhannee viidiyoo san balleessinee jirra jechuudha. Viidiyoo san YouTube irraayis balleessinee jirra, fuula Feesbuuka irratti maxxansine irraayis delete goonee jirra jechuudha. Walumaa galatti waa'ee kanarraa dubbachuu deemna. Mee barsiisaanis waan kana irratti maal ja'a? Baga nagaan dhufte, barsiisaa Oromoo App. Mee atis waan kana irratti maal jettamee dubbadhu? Okay, sagaleen kee xiqqishoo ciccitaa ture, waa'ee rakkina niitoorkii irraa natti fakkaata. Walumaa galatti waa'ee viidiyoo irraan tanaa kanarratti kun anilleen ibseen ture. Barsiisaan Oromoo Aappiis haala kanaan isiniif ibsa. Warroonni sagaleen barsiisaa nutti hin dhaga'amne jechaa jirtanii, barsiisaan kan jechaa jiru wanta tokko nuti waan gartee barumsa qabaa, waan gartee isin fayyadaa tokko yeroo kamuu barsiisuuf if boodatti hin deebinuu, garuu wantoota dogongoraa, wantoota rakkoo namarra geessisaa, wantoota bu'aa namaaf hin qabne, kan gartee hawaasni hin jaalanne tokko hin barsiifnuu isin jechaa ture. Maaliif nuti gartee tajaajila kana kan godhaa jirru uummataaf malee bu'aa tokko irraa argannee yookiin waan bu'aa keenyaaf goonuu miti jechuudha. Wantoota beeknurraa uummata keenya barsiisuudha. Wantoota beeknurraa barsiifnee waan hin beekne barachuudha. Kana Sultaan, mee amma sirriitti dhaga'ama? Amma sagalee itti fufi mee. Amma duraan sagaleen kee ciccitaa ture. Sultaan, amma ni dhaga'ama? Sultaan, dhaga'amaan jiru? Okay, Sultaan sagaleen isaa xiqqoo rakkoo qaba. Akkami, sagaleen kee isiniif dhaga'amaan jiru? Kiyya hoo, kiyya dhaga'amaan jiru? Amma ni dhaga'ama. Amma itti fufi, Sultaan. Amma sirriidha, itti fufi. Baay'ee dadhabaadha bara connectioniin bakka kana jiru kana. Amma itti fufi, amma sirraa'e. Hayee obsa, akkuma ati amma uummataaf dabarsite jechuudha. Nu yaani wanta Oromoo miidhu jechuudha. Wanta Oromoo miidhu wanti akkasii kun nurraa hin eegamu jechuudha. Garteen haga dandeenyu beekumsa qabnu ilmaan Oromootiif qooduudha malee miidhaa Oromoo irraan ga'uuf miti jechuudha seegalee. Kanaaf yaanni keessarri haa ta'u malee namni tokko dogongorra rabbi tokko qofatti hin dogongorre jechuudha seegalee. Kanaaf dhiifama isin gaafanna jechuudha deddeebineeti. Sirri. Akkasii hundi keessanuu warroonni amma dhufaa jirtaniis, wanni nuti irratti haasawaa jirru, irraan tana viidiyoo tokko waraabee ture barsiisaa Oromoo App. Viidiyoon saniis maal ture? Nama tokko kan maqaa kee gartee fayyadamee feesbuuka banatuu jechuudha. Nama tokko maqaa keetii fi profile kee sitti fakkaachuudhaaf, maqaa si xureessuudhaaf feesbuuka banatu, haala nama san feesbuuka isaa jalaa cuftan haala san irratti barsiifnee turre jechuudha. Kanarratti namoonni hedduun wanni kun dogongoraa, wanni kun sirrii mitinii, waan akkanaa barsiisuu qabdanii, yoo haala itti feesbuuka nam tokko gubuu barsiiftanii namoonni feesbuuka walirratti cufuu, wal balleessanii, wanti akkanaa kun sirrii mitinii, waan akkanarraa if qusachuu qabdanii jaanii namoonni hedduun ergaa garaagaraa gama meesinjaraatiin, gama waatsaappiitiin, gama bilbilaatiin nutti barreessaa, nutti bilbilaa turanii. Kanumarratti egaa nutis viidiyoo san yuutuub irraayis feesbuuk irraayis balleessinee, wanni kun uummanni dogongora erga jee nutilleen waan uummanni juusan fudhannee balleessinee jirra jechuudha 100%. Dhiifamallee gaafannee jirra. Kana asumaan goolabna. Maal seetan, wanti kun akka keenyaatti waan kana akkanumatti lafaa kaanee waraabuu osoo hin taane, nuti wanta tokko wanta barsiifnu tokko wanni kun bu'aan isaa maali? Uummanni bu'aa akkamirraa argata? Miidhaan isaa hoo maali? Waan lamaan kana sirriitti ilaallaa jechuudha. Maaliif barumsa barsiifnu kana keessatti maallaqa irraa argachuu yookiin bu'aa addaa, bu'aa biraa irraa argachuu osoo hin taane, akkam jette Sultaan? Yaa, sirriidha, sirrii jirta, itti fufi. Bu'aa biraa osoo hin taane ummata keenya gartee afaanuma Oromootiin jechuu, afaan keenya afaan Oromootiin waan ummanni keenya hin beekne waan nuti beeknurraa barsiisuudha. Waan hin beekne barree waan nuti qabnu jechuudha. Baruu fi barsiisuu kana keessatti wanta tokko yookiin barumsa tokko yeroo barsiisuu deemnu, jalqaba barumsi kun miidhaa fi bu'aa isaa ilaallaa jechuudha. Waan kanarraa uummanni bu'aan argatu maali? Miidhaan isaa hoo maali? Miidhaa fi bu'aa isaa ilaallee wanni kun yoo bu'aan isaa kan caalu ta'e ni barsiifnaa jechuudha. Yoo kan miidhaan isaa guddatu ta'e wanta san ni dhiifnaa jechuudha. Maaliif waan gartee ummataaf bu'aa hin qabne, uummatarra miidhaa fidu tokko yoo barsiifne gaariin ta'u, nutillee bu'aa fidu jechuudha. Bu'aan irraa argannu tokko hin jiru. Bakka waan beeknu tokko uummata barsiisuudha. Kana jechuudha. Yaa sirri. Yeroo gartee itti fufi, Sultaan. Bu'aan nuyi irraa argannu jechuudha. Uummatumti Oromoo gartee sammuudhaan qaroomanii gartee irraa baratudha si galee. Malee biraatti miti jechuudha. Nuyi gartee wanumti nuyi barsiifnuuf bas sammuu ilmaan Oromoodha qaroomsuudhaaf jechuudha si galee. Bu'aan keenya tokko kana jechuudha si galee. Wanni yaani akkasitti yeroo hunda viidiyoo nu waraabsee wanta beennurraa, yaani wanta hundumaa wanta beennurraa uummata gargaarutu hin jiru jechuudha. Uummatumti keenya gartee ariifatuma irraa haa baratudha si galee. Kanaaf uummatumti ilmaan afaan keenyaan baratuun bu'aa guddaadha jechuudha. Bu'aan keenya kana fakkaataa jechuudha. Okay, galatoomi barsiisaa. Waan kana maaliif ibsa seetan? Yeroo gartee nuti viidiyoo kana itti cinqabnee waraabnu, viidiyoo kana bakka yeroo keenya gubnee itti dararamnee yeroo waraabnee fuula YouTube channel keenyaa fi fuula Facebookaa akkasumas fuula peejii keenyaa irratti yeroo maxxansinu, namoonni tokko tokko maal itti fakkaata? Akka waan nuti bu'aa addaa tokko irraa argannu wahiitti lakkaawaa jechuudha. Akka waan nuti waan kanarraa faayidaa argachaa jirru, akka waan kanarraa maallaqni wahii yookiin wanni takka nuuf hizaabamaa jirutti lakkaawaa jiru, lakkaawaa itti fakkaata namoonni gariin. Kanaa miti. Kanaa miti. Nuti waan beeknu takkarraa, waan nuti beeknu takkarraa itti cinqamnee dadhabnee yoo waan kana gadhiifne, viidiyoo san yoo gara namni 10,000, 20,000 kana laale, nama hedduutu irraa faayidawaa jechuudha. Bakka ni agarra, yaadota garaagaraa gama keessaatiin nu dhufu, ergaa namoonni garaagaraa nu barreessurra lakkaawwanni kun uummata fayyadaa jira. Uummanni waan kana irratti gammachuu guddaa qaba. Kana miti, haamilama uummataati kan nu kakaasee gartee akkanatti waan kana kan gartee waraabnee itti cinqamnee goonu. Kafaltiin addatti nu kafalamu yookiin bu'aan irraa argannu tokko hin jiru jechuudha. Bu'aan keenya uummanni keenya waan kanarraa, akkuma Sultaan jeetti, waan kanarraa, waan nuti dabarsinu kanarraa fayyadamee, uummanni keenya itti gammadee waan san itti waan tokko tokkoon if jijjiiruudha. Kanuma jechuun bu'aan keenya. Isa kana kanaan. Obsa. Tole, Sultaan. Galatoom jechuudha. Ammallee jechuudha, barumsa keenya kana addaan hin cinna ta'a jechuudha. Itti fufaa gara fuuldurattis jechuudha. Waa baay'eedha isin barsiisuudhaaf abdii qabna jechuudha. Kanaaf isinillee akka nu waliin turtan kabajaan isin gaafanna jechuudha, isinii galee. Kanaaf aboo, connectionii kiyyaa baay'ee dalagaan jiru. Okay, dhumarratti wanni inni jechuu barbaadu, hundi keessan ilmaan Oromoo wanta tokkoon isin gorsuu barbaada. Wanni kunis maali? Yeroo hedduu gama keessaatiin barumsa barsiisuu kana keessatti gaafii adda addaatu nu gaafatama. Gaafiilee kana keessatti namoota hedduuf viidiyoo gartee dhuunfaa dhuunfatti waraabanii gama keessaatiin erguun hedduu ulfaata. Maaliif? Guyyatti gara nama 2000, 3000tu gaafii bakka takkatti gaafataa jechuudha. Nutis gaafiilee keessan kana hundi isaa walitti qabnee akka gaafii wal fakkaatuun deebii wal fakkaataa fuuluma Feesbuuka keenya yookiin fuuluma Yuutuuba keenyaa irratti isiniif deebisnaa jechuudha. Maaliif? Nuti hojii qabna, kan jiraannu biyya ormaati. Namni biyya ormaa jiru kun haalli jireenyaatis busy ta'uu danda'a. Akkasumas yeroo qabaachuu, hanqinni yerootis ni jiraata. Akkasumas nama hundaaf viidiyoo waraabdee erguun hedduu ulfaataa jechuudha. Dhuunfaa dhuunfaa mata matatti nama gaafii hunda si gaafatu viidiyoo waraabdee erguufiin hedduu ulfaata. Warroota gartee gaafiilee keessan isiniif hin deebisin dhiifama asumaan isin gaafachaa, gaafii garuu akkaataa itti deebisnu qabnaa jechuudha. Gaafii gama keessaatiin nu gaafattan haala kamitti deebisnaa? Haala kamitti deebisnaa? Yoo gartee gaafiin keessan wal fakkaataa ta'e, gaafiin isin gaafattan yoo gaafii wal fakkaatu ta'e laalleeti jechuudha. Fakkeenyaaf yoo gara nama 300, 400 gaafii wal fakkaataa gaafatee, sanirratti gaafii kana namoota hedduutu gaafatee jennee sanirratti viidiyoo dalaynee isinii maxxansinaa jechuudha. Isiniif galee? Haala kanatti gaafii keessan isiniif deebisaa jirra. Malee warroonni gartee laallee isiniif hin deebisinis akka waan boonnuu, akka waan isin tuffannee dhiifnuu wahiitti akka hin lakkoofne jechuufi waan kana isiniif dabarse. Hunda keessanuu laalleeti gaafii akka gaafii wal fakkaatu isiniif ni deebifnaa jechuudha, gaafii kamuu. Akkana fuulduraafillee hamilee keessan yoo isin jajjabeessitan fuulduraafillee waan hedduu isin barsiisuuf teenyaa jechuudha. Sultaan. Mee Sultaan, asumaan haasofta, bakka sagaleen haasofta, rakkoon qabu, sagalee keetiin dhageessisa. Waan tokko tokko yaada gartee akka goolabnuuf waan tokko tokko mee sagalumaan dubbadhu, uummanni isa dhagaa jira. Wanta barbaachisaa gartee dubbannee jirra. Wanti irratti baanee dhimma waa'ee viidiyoo ani turtii godhan irratti jechuudha. Sanis illee kaafnee jirra jechuudha. Wanta Oromoo miidhu gonkumaa hin barbaadu jechuudha. Ni galee. Kanaaf wanta miidhuu irraa inuu akka irraa bilisa ta'anii kan barbaannu malee ani isaan miidhuudha. Wanta hin dalanne jechuudha. Ni galee. Kanaaf ammas turtiin keenya waliin haa ta'u jechuudha. Barumsa baay'ee nurraa argachuu dandeessu jechuudha. Wanta beekurraa. Mee yeroo tokko obsi, yeroo tokko obsi, Sultaan. Sultaan networkiin isaa dalaguu fi dideeti bilbila harkaatiin bilbilee jira. Mee sagaleen isaa isiniif dhaga'amaa jira? Yoo sagaleen isaa isiniif dhaga'ame mee nu beeksisa. Sagaleen dhaga'amaa jira? Sagaleen Sultaan dhaga'amaa jira? Sultaan akkasumatti ture. Okay, Sultaan dhagahamaa jira, sagaleen itti fufi, sagaleen ni dhagahama. Hayyee, egaa sagaleen dhagahama jechuudha. Gara fuuldurattis bal'ifnee kan dubbannu ta'a jechuudha. Deebii har'aatti. Yeroo connectionii kan sirriitti argaa, inshallah bal'ifnee bal'inaan irratti kan dubbannu ta'a jechuudha. Akkasitti jechuudha, nu waliin turaadha jechuudha. Barumsa baay'ee hanga dandeenyu jechuudha. Wanta beeknurraa isinis qooduudhaaf qophii xumurree jira jechuudha. Pilees keenya Obsaa Ahmediini. Kanaaf barumsa wanta Facebook keenya irraa argattan jechuudha. YouTube chaanaala keessan galtanii maqaa keenya barreessuudhaan, subscribe godhuudhaan, barumsa gaafilee keessan baay'inaan achirraa argachuu ni dandeessu jechuudha. Namoonni gama keessaatiin gaaffii baay'ee nu gaafatan jechuudha. YouTube chaanaala keessan galuudhaan maqaa Barsiisaa Oromoo jettanii barreessuudhaan, subscribe godhuudhaan viidiyoo baay'ee argattu jechuudha. Barumsa baay'ee, gaafilee keessan baay'ee kan achirratti isiniif deebi'u ta'a jechuudha. Kanaaf akkasuma YouTube chaanaala Obsaa Teeknoo, chaanaala keessan galtanii Obsaa Teeknoo jettanii wanta viidiyoo ana jalaa dhabdan isa jalaa hin dhabdan jechuudha. Isa jalaa dhabdan isa jalaa hin dhabdanii. Kanaaf filachuu YouTube chaanaala argachuu dandeessu jechuudha. Social media kamiyyuu argachuu dandeessu jechuudha. Garuu irra caalaa viidiyoo qulqullinaan kan jiru YouTube chaanaala waan ta'eef, chaanaala keenya irra galtanii subscribe godhuudhaan gaafilee keessan baay'inaan argachuu dandeessu jechuudha. Waliin turaadha jechuudha, inshallah gama gara fuulduratti wanta baay'ee wal barsiisuu deemna. Okay, gaariidha. Mee Sultaan, namoonni tokko tokko yeroo hedduu gaafii isin gaafannaa, gaafii kana nuuf deebisaa hin jirtanii, mee kana akkamitti deebistaati? Gaafiin isaanii maal jedhee, gaafiin Facebook kallattii nutti dhufu jechuudha, warra friendii keenya yoo ta'e malee jechuudha, nutti dhufu. Kanaaf wanti godhuu qaba jechuudha, gabaabumatti jechuudha, waan asirratti isin hime, wanta barbaadan argachuu jechuudha, chaanaala isaanii galanii maqaa keenya barreessuudha, gaafii isaanii salphumatti argachuu ni danda'an jechuudha. Gaariidha. Okay, dhumarratti wanni inni si gaafachuu barbaadu, Sultaan, namoonni hedduun Facebooka abaluu cufii, abaluun akkas godhaa, waan akkas akkasii yeroo hedduu gaafii waan barbaachisaa hin taane irratti gaafatamuutu jira gama keessaatiin, akkuma peejii irratti waliin dubbisnu jechuudha. Kanaafuu akkamitti deebiftaaf? Kana jechuudha, nuni nama miidhuudhaaf Facebook irratti as baanee barsiisaa hin jirru jechuudha. Haa ta'u malee ammaas nama yaani dogoggora qabu tokko yookuu yaani nama sammuu keenyaan deemu tokko malee sammuu namaatti ajaja namaatti deemu tokko illee jechuudha. Nama irraa qopheessuu danda'e jechuudha. Warra yaani Oromoo irratti miidhaa oofaa jiru tokko, wanta yaani nama miidhaa dalagaa jiru tokko, wanta nama miidhu tokko dalagaa tokko jira, osoo waajjirratti ilmin wanta akkasiin ofirraa ni balleessina. Garuu namni tokko nu baddalee Facebook dura guddisanii erguu dogoggora jabaadha jechuudha. Isin baddallee gama Rabbi irratti illee irratti gaafatama jechuudha. Wanti akkasii kuni wanta akkasitti wal dirqisiisuun amantaa keenya illee hin eeyyamu. Kanaaf wanta akkasii irraa osoo of qusattanii baay'ee ta'u gaariidha jechuudha. Okay, gaariidha. Haala bareedatti gaafiin si gaafadhe deebiftee fi dhumarratti mee Sultaan, YouTube channel keenyaas akka gartee nu hordofanii, barumsa gartee hanga amma dura dabarsaa turre namoota hedduu kan gartee barumsi kun dabreetu jira. Akka warroonni gartee hanga amma YouTube channel keenya subscribe hin godhin yookiin peejii keenya like hin godhin yookiin Facebooka keenya follow hin godhin, akka godhanii dhufanii irraa barataniif, akka nu hordofanii dhufanii barumsa nuti dabarsinu kan irraa barataniif, mee ibsii fi mee social mediaalee keenya kan. Wallahi asirraa wanni ibsu tokko illee hin jiru jechuudha. Maaliif arganne? Warroonni barumsi keenya isinitti tole, warroonni nurraa bu'aa argachaa jirtan, sinumaa nu hordofaa jirtanii, ammallee nu hordofuudhaaf duubatti deebi'aa jechuudha. Viidiyoolee keenya illee YouTube chaanaalaa illee namoota adda addaa guruppii adda addaa waan namaaf ergaa baay'ee kan argatanii. Kanaaf nu hordofuu hin jechuudha. Kana fakkaata jechuudha. Abbaan nurraa bu'aa argataa jiru nu hordofu. Sinumaa iyyuu nu hordofaa jiran sii galee. Warri amni nurraa bu'aa argatan qaban dirqamaa miti sii galee. Okay, gaariidha. Wanta tokko malee yaani wanta hin taane tokko haga irratti silaa hin beeknu natti fakkaata. Yaani wantuma uummata Oromoo faayida, wantuma uummata Oromootiif wanti kun bu'aa qaba jennee irratti gadhiisaa jirra malee wanta nama miidhuu yookiin wanta bu'aa hin qabne tokkollee guyyaa tokkollee as baafnee har'a kan ta'u gorree waa'ee feesbuukuu sana as baafne malee jira. Sanuu haqeetan jira. Namni tokko immoo ilmi namaa deemnu hin tokko. Kanaaf sun dogongora ka'e jechuudha. Namni tokko dogongora ofii kan ta'eef dogongora malee egaa dogongora ofii sana arga malee yeroo sanatti itti hin mul'atu jechuudha akka dogongoreef. Kanaaf gama kanaa itti dhiifama sin gaafannaa. Wanta arginerraa, wanta nutti tolerraa jechuudha isiniif fuudhaaf duubatti kan deebinee jechuudha. Channel keenya subscribe godhuudhaan, viidiyoolee keenya share, like godhuudhaan uummata Oromoo hunda biraan nu geessanii nuuf jajjabeessan nuyi isin waliin jirra jechuudha. Okay, hedduu bareedaadha Sultaan. Dhumarratti wanni jettu yookiin dhaamsa dhumarratti wanni dabarfatu yoo jiraate dubbadhu, achi booda ni goolabna viidiyoo. Namanuma sun kee malee osoo birraa wanti godhe ibsa. Okay, Sultaan, hedduu galatoomii. Fuulduraafis waan tokko tokko irraa dhufnee haaluma irraa kanatti ni ibsinaa fi hedduu galatoomii, ulfaadhu. Gara fuulduratti gama bal'ina kallattii jedhamee jechuudha. Gaaritti as ta'e uummata Oromoo bal'aa jechuudha bal'ifne wanta irraa dubbatamuu qabu jechuudha ni dubbanna inshallah. Kanaaf asumaan agoo bal'aa jedhi. Hayyee, hedduu galatoomii Sultaan. Hayyee, galanni illee hin badinii, illee naaf yeroo kenneef galatoomii, akkasuma hordoftoonni keenya illee naa galatoomanii asumaan nagachaa jiran. Hayyee, nagaan jiraadha. Kabajamtootaa fi jaalatamtootaa fi hordoftoota keenya, wanni nuti irratti haasawaa jirru hanga ammaatti waa'ee gartee viidiyoo irraan tana dogongora ta'ee fuula feesbuukii Barsiisaa Oromoo App irratti waraabamee ture sanirraa'ee waa'ee kana ibsinee turre. Egaa hanga dhiifama. Waa'ee kanarratti anaa fi Barsiisaa Oromoo waliin taanee waa'ee kanarratti dubbachaa turre jechuu hanga ammaa. Nuti waan kana kan goonuuf uummanummaan irraa fayyadamu, uummanummaan irraa barate, waan isaaf hin galle tokko haa sirreeffatu jechuuf waraabna malee uummata dogongorsiisuu yookiin uummatarraan akka uummanni rakkoo walirraan gahu hin waraabne waan kana. Barsiisaallee waan kana dhiifama gaafatee jira. San akkasiin bira dabra. Gama keessaatiin akkuma roofuu isiniif ibsatti, gama keessaatiin gaaffii hedduutu nuuf barraawaa karaa peejii Oromoo and Teknooloojiiti. Oromoo Teknooloojii Appiitiis, gama peejii keenyaatis, akkasumas gama fuula feesbuuka kiyyaatiinis karaa hedduudhaan gaaffii hedduu gaafattanii jirtanii. Gaaffiilee keessan akkuma roofuu isiniin je'etti gaaffii keessan tuffannee yookiin isiniif deebisuu dhiisnee bira kunne osoo hin taane gaaffiilee akka wal fakkaatuun deebisnaa jechuudha. Fakkeenyaaf yoo namni 100, namni 50 gaaffii wal fakkaatu gaafate, gaaffii sanirratti deebii namoota kana hundaaf bakka takkatti deebii waan ta'u waraabnee fuula YouTube channel keenya irratti isiniif maxxansinaa jechuudha. Haala saniin gaaffii deebisna. Rakkinni fi hanqinni yerootis jiraachuu danda'a. Nama hedduu dhuunfaa dhuunfaa isaatti waan inni gaafatu irratti deebisuun hedduu hangam akka ulfaatu kana isinuu ni beektan jeetiin yaada. Kuni akkasiin warroonni gaafiin hin deebiiniif dhiifama isin jechuu barbaadeeti. Isa kana akka hubattaniin barbaada. Inni biraa hoo maali? Yeroo hedduu gama keessaatiin waan hin taane tokko gaafachaa turtan. Wanni kunis maali? Yeroo hedduu warroonni gama keessaatiin gaafii gaafatu, gaafiin baay'inaan gaafatamu. Waan negative ta'e tokko gaafattan. Yeroo hedduu haala kamitti feesbuuka nama tokko gubnaa, haala kamitti nama tokko peejii isaa unpublish godhuu dandeenyaa, haala kamitti nama tokkorraa feesbuuka isaa cabsinee seenuu dandeenyaa, gaafilee akkas akkasiitu yeroo hedduu gama keessaatiin nuuf dhufa. Gaafiin akkanaa kun sirrii miti. Warroottan akkas gahee gaafii san gaafatuufis yeroo hedduu deebii deebiseetiin jira. Nuti kan barsiifnu waan ummata fayyadaa, waan ummataaf bu'aa qabaati malee akka ummanni wal balleessuu fi akka ummanni walirratti duuluu fi kana kanaan waan tokko hin goonuu jechuudha. Kan akka nuuf beektanii barbaada. Gaafilee akkasii warri gaafattan if qusadhaa. Gaafilee akkasii akka hin gaafanne. Maqaa keessanillee dha'uun barbaadu. Namni wallaalaan gaafachuu danda'us ni jira. Namni akkasumatti waan san baruu barbaaduufis gaafatus ni jira. Kanallee sirriitti naaf galaniin hubadha. Garuu yeroo hedduu maaliif waan gartee bu'aa hin qabne gaafattan? Waan gartee wal balleessuu, wal dhabamsiisuu, walirratti histii yaaduu, waan walii wal jalaa balleessuu, waan akkanaa kana maaliif gaafattan? Yeroo hedduu gaafii natti ta'an. Fakkeenyaaf, nama tokko kan gartee feesbuukni isaa hordoftoota hedduu qabu, hiriyoota hedduu qabu, firoottan isaa namoota hedduun feesbuuka walitti qabu yoo ta'e, irra deemtee jalaa cufte feesbuuk keessan, qalbiitu caba nama san. Namni san hedduu hedduu gadda. Mee mataa keetirra yaadi, mataa keetirra dhaabi. Feesbuuka kee tokko kan gartee hiriyoottan kee, firoottan kee, namoota gurguddaa, hayyoota, namoota hedduun fireendummaa kan walitti qabdu yoo sirraa gubate hangamta akkasitti dhagahama? Hangamta akkasi aarsa? Mee mataa keetirra dhaabi ilaali. Wanta tokko yeroo hunda, wanta tokko kan akka mataa keetirra gahu hin barbaanne namaan hin fedhin. Wanta tokko kan ofii keetii gartee ofii keetii akka akkas taatu hin barbaanne namaanillee hin hawwin waan sana. Wanti jechaa jiru isiniif galaa jira miti? Amma ani feesbuuka kiyya kana yeroo dheeraan itti fayyadamaa jira. Hiriyoota hedduun qaba. Namoota gurguddaa, hayyoota, doktorota, piroofeesaroota, namoota yaada babbareedaa oomishan, namoota walaloo, yeedaloo, sirba, artistoota, namoota hedduun walitti qabaa jechuu hiriyummaa. Namni tokko yoo lafaa ka'ee feesbuukii kiyya kana kan na jalaa cufu ta'e hedduu hedduu na aarsa, hedduu natti dhagahama. Isinillee akkasuma je'eetiin yaada. Maaliif feesbuuka banachuun naman dhibu? Feesbuuka haaraa lafaa kaatee banachuun naman dhibu. Garuu wanti nama dhibu maali? Feesbuuka kana banattee namoota hayyootaa fi artistoota akkuma har'a maqaa dhawe, namoota gurguddaa kana akka haariyaatti deebitee hiriyaa yoo gaafate feesbuukni isaa guutee jira. Namoota kanaan akka haariyaatti walitti hiriyummaa qabaachuun hedduu ulfaata. Firoottan kee deemtee barbaaddee hiriyummaa walitti ta'uun hedduu ulfaata. Hordoftoota, namoota follow si godhee si hordofu, namoota followeroota kee ta'e, namoota hordoftoota kee ta'e san hunda deeffachuudhaaf hedduu ulfaata. Yeroo dheeraa sitti fudhata. Kun hedduu hedduu nama aarsaa jechuudha. Wanta tokko kan gartee ifirra dhaabaa laala, wanta tokko yeroo gootan. Waan ofii keetirra akka gahu hin barbaanne namaanis hin gahina. Kana wanta kana wanni gartee butamee na dubbachiise, yeroo hedduu gama keessaatiin dhuftanii haala kamitti feesbuuka gubnaa, haala kamitti feesbuuka namaa haakara goonaa, cabsinee seennaa, haala kamitti peejii nama tokko unpublish goonaa, gaafilee akkas akkasii nutti deddeebistanii jechuudha. Dhugaa dhugaa amma faa hedduu hedduu gaafileen kun baay'inaan nutti dhufaa jira. Akka gabbaanee dubbannu nu taasisa jechuudha gaafiin kun. Yoo waan gaggaarii, waan bu'aa isinii qabaa yoo gaafattan hoo, wanti barachuu barbaadan hedduutu jira. Garuu wanni nama ajaa'ibu kana hunda keessaa takkaa nama tokko Feesbuuka diinaa cufi jiru hin argine. Namni kun diina keenya, qabsoo Oromoo irratti gufuu tahaa jira. Nama kana nurraa balleessii nama jiru takkaa hin agarre. Oromuma irratti Oromumaatu Oromoo narraa gubii jira. Ilaalcha siyaasaatiin jechuudha. Ilaalcha siyaasaatiin. Kanarratti wanni inni jechuu barbaade, warroonni akkasitti namni tokko ilaalcha siyaasaa biroo qabaateef, imaammanni siyaasaa inni hordofu ka biraa ta'eef, nama san balleessuu barbaadan kun sirrii miti. Abbaan fedhee dhaaba garagaraa deeggaruu danda'a. Abbaan fedhee Shanee deeggaruu danda'a. Abbaan fedhee KFO deeggaruu danda'a. Abbaan fedhee dhaabota garagaraa kan Oromoon qabdu abbaan fedhe deeggaruu danda'a. Garuu namni kun waan inni ani deeggaru hin deeggaruu, namni kun waan inni ani jaaladhu hin jaalatu, ilaalchi kiyyaa fi ilaalchi nama kanaa sirrii mitinii, nama kana deeminaaf balleessi kun sirriidha. Sirrii miti. Ilaalcha siyaasaatu, ilaalcha siyaasaa garagaraa qabna malee, nuti Oromummaan keenya takka, dhiigaa fi lafeen keenya takka, nuti Oromoodha. Kaan kan gartee dhaaba siyaasaa biroo deeggaru sanis Oromuma. Kan gartee dhaaba KFO deeggarus, dhaaba Oromoo Federalist Congressiif deeggarus Oromuma. Inni ilaalcha biraa siyaasaa biraa qabaateef yoo dandeesse nama saniin wal falmii, nama saniin moromtee waan ni godhuu dandeessa. Yaadaan moromtee amansiisuu dandeessa malee, Feesbuuka walirratti cufuu fi waan akkasii waa wal jalaa balleessuu fi wanti akkas akkasii sirrii miti. Kun akkasii warroonni gaaffii akkas akkasii nu gaafattan, dhiifama, dhiifama, dhiifama. Waan akkasii akka deebitanii nu hin gaafanneen isiniin jedha. Kuni akkanaan jira. Kana asumattiin bira kuta. Fuulduraaf waa hedduu isin barsiisuuf pilaana qabna. Waa hedduu isin barsiisuuf karoora qabna. Akkuma amma duraatti isinis hamilee keessanii yoo nu jajjabeessitan, yoo nu cinaa dhaabbattan, yaadni isin kennitan, gaafileen isin gaafattan, hamileen keessan nuti nu jajjabeesseeti akka waan kana daran cimnee itti fufnu nu taasisa. Fuulduraaf karoora pilaana guddaa qabnaa jechuudha. Kaayyoo guddaa qabna. Wantoota beeynurraa akka uummata keenya barsiifnuu jechuudha. Kanaaf isinis akkuma kanan dura godhaa turtan nu jajjabeessuu hin dagatinaa. Yaada qabdan nuuf qooduu hin dagatinaa. Gaaffii waan hin beeknerraa nu gaafachuu hin dagatinaa. Akkuma irra ofiisin hin jedhetti, gaaffiilee keessan akka gaaffii wal fakkaatu laallee kan isiniif deebisnu tahaa jechuudha. Akkasii warroonni hanga ammaa barumsa nuti dabarsaa jirru, barumsa hanga amma duraa dabarsaa turre dhuftanii irraa qoodan fudhatan, akka dhuftanii irraa qooda fudhattan, akka dhuftanii irraa barattan asumaaniin isin waamicha isiniif godha. YouTube channel kiyya Obsaa Teknoo ja'a. Obsaa Teknoo ja'a. Gama gubbaatti isiniif hin barreessa. Subscribe godhaa. Feesbuukii kiyya Obsaa Ahmeddiin follow godhuudhaan nu hordofaa. Akkasumas Barsiisaa Oromoo App, YouTube channela Barsiisaa Oromoo Appis subscribe godhaa. Akkasumas YouTube channela kiyyallee subscribe godhaa. Feesbuuka Barsiisaa Oromoo Appillee follow godhaa, hordofaa. Waa hedduu walirraa baruuf teenya. Akkasii hanga ammaattiin waliin turuu keessaniifis hedduu galatoomaan isinin jaa. Viidiyoo kana yoo isinitti tole ta'e share waliif godhaa. Yaada biroo yookiin ergaa birootiin hanga walitti deebinu nagaan nuuf turaan isiniin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.